jechuudha. Sifaan Hasan si jaalanna si kabajna jabina kee agarsiiste jechuudha. Oromoon jabinaa ta'uu agarsiiste jechuudha. Si jaalanna ammas itti fufii kan caasuu ittuma fufii si gargaara rakkina taanatti si gargaara waan itti amanatti waan Oromoo si wajjin jira waan ta'eef ittuma fufii jabaadhu siin jenna. Anillee jaalala koo si ibsuufan isa jechuudha. Daawwattee akkasii qabaachuu keenya baay'ee boonuu qabdu kooruu qabdu yaadachuu qabdu jechuudha. Baay'ee tokko na ajaa'ileera jechuudha. Sifaan Hasan baay'ee tokko na ibsitee turbaan na gammade jechuudha. Akka waan ofiitti ittiin waan ittiin miidhagfachiisu jechuudha. Maalumaan haa ta'u kufanii agarsiiste jirti jechuudha. Anis kun asirraa argaati.